Presidenti mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa ijaarsa Baankii Siinqee fi Dhagaa bu'uuraa kaa'uun hojii eegalchiisanii. Sirnicha irratti abbootii gadaa, haadholii Siinqee, hooggantoota olaanoo naannoo Oromiyaa fi dhaabbileen faayinaansii garaagaraa argamaniiru. Waajjira olaanaa Baankii Siinqee abbaa darbii torban magaalaa Finfinnee Booleetti ijaaramuuf har'a dhagaan bu'uuraa kan kaa'ame yoo ta'u, hojjettoota Waalqoo galgalaa fi ganama sochii dinagdee Oromoo galmaana akka ga'amuu fi gumaachaa turtanii fi ergama Waalqichaa galmaan geessan galata qabdu jedhan Pireezidaantii Shimallis. Erga hundaa'e asitti hooggantoonni adda addaatti darbanii, boordiin adda addaatti darbee, hundaa ol immoo hojjetaan Waalqoo sadarkaa sadarkaadhaan jiru halkanii guyyaa hojjetanii utuu bishaan isaan nyaatu, utuu raareen luka isaanii kutuu baadiyyaa Oromiyaa keessa hawwan keenya bira, hiyyeessa keenya bira cinaa dhaabbattanii Waalqoon ergama ganama hundaa'eef sana akka milkeessu gochuudhaan, sosochiin dinagdee naannoo keenya keessatti akka uumamu gochuudhaan aarsaa kaffaltaniif kabaja bara baraatu isinii mala har'a kinoo baankiidhaan dhaqqabsiifattanittu guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Hojjettoota Waalqoo hojii isaanii hawaasa keessatti gadi bu'uun hojjetaa turanitu hawaasa keenya sochii dinagdee fi faayinaansiin wal barsiisee kan jedhan Pireezidaantii Shimallis. Kanaaf immoo kabaja guddaatu isiniif mala jedhaniiru. Baankonni baay'een asfaaltii irraa gadi bu'uun barbaadan. Har'as gadi bu'uun. Siinqeenis asfaaltii irratti hanafoo jedhe rakkoo ta'a. Hojjetoonni Waalqoo asfaaltii irraa bu'anii baadiyyaa Oromiyaa kaabaa kibbatti baadiyyaatti faayinaansii fi uummata keenya wal barsiisaniiru. Hojjetoonni Waalqoo baadiyyaa keessa socho'anii uummata keenyatti abdii horaniiru. Baadiyyaa keessa socho'anii uummata keenyaaf kaayyoo fi mul'ata jireenyaa akka qabaatu godhaniiru. Baadiyyaa keessa socho'anii uummanni keenya caalmatti akka hojjetu, aadaa hojiinsaa akka jijjiiramu taasisanii jiru. Isa kanaaf hojjetoota Waalqoo, manaajimentii Waalqoo sadarkaa sadarkaadhaan jirtan hundi keessaniyyuu kabajatu isiniif mala maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Waalqoon sochii dinagdee Oromoo hundaa caalaa hanga hedduu baachaa turu kan himan obbo Shimallis mootummaan naannoo Oromiyaa qabsoo dinagdee Oromoo har'aa rageenyee fi karaa hundaanii deeggarsa barbaachisaa taasisaa tureessu himaniiru. Kanarraa ka'uudhaan Baankiin Siinqee yeroo ammaa birri kaapitaala biiliyoona 7 irraa kan ga'ee fi qabeenya waliigalaa birri biiliyoona 16 siqu horatee gamoo mataa isaa ijaaruuf jiras jedhaniiru Pireezidaantichi. Jireenya uummata keenyaa daangaa daangatti sochoosee bakka amma irra geenye kanarraa caalmatti akka ceenuuf hojii bal'aan hojjetamaa tureera. Kaabineen bulchiisa mootummaa naannoo Oromiyaa murtee guddaa godheen abbootiin sheerii murtee olaanaa taasisaniin Waalqoon har'a kara Baankii Siinqeetti guddatee kaapitaala kaffalame biiliyoona 7, kaapitaala akka waliigalaatti bitame biiliyoona 15 guyyaa har'aa isin fuulduratti magaalaa Finfinneetti hundeeffamee jira. Baga gammaddan, baga wajjin hin gammadisiin jechuun barbaada. Baankii Siinqee kaapitaala kanaan yeroo jalqabu galmii baankichaa guddaa ta'uu himuun fedhii fi hawwii uummata Oromoo kaayyoo keessa kan galfateedha jedhu obbo Shimallis. Baankii Siinqee humna guddaa biyyattii ta'uunis tajaajiluu danda'a jedhaniiru. Waalqoon birri xiqqoorraa ka'ee kaapitaala biiliyoonotaan lakkaa'amu horateera. Waalqoon uummata isaa tajaajilee jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa haala qabatamaa amma irra geenyee fi qabsoo guddaa nu fuuldura jiru. Qabsoo dinagdee mul'ata uummata keenyaa milkeessu giddugaleessa godhachuudhaan Waalqoo karaa guutuu ta'ee rifoormi gochaa jira. Rifoormiin isaa kan jalqabne joottan jahan dura jalqabamee bal'inaan irratti hojjetamaa jira. Aadaa hojii Waalqoo keessa jiru jijjiiruudhaaf, fooyyessuudhaaf, sirna faayinaansiitti keessatti itti taphatan ammayyeessuudhaaf. Ijaarsi waajjira olaanaa Baankii Siinqee ji'ootan 30 keessatti ijaarame kan xumuramu yoo ta'u, maddi ijaarsa Waalqoo kan Baankii Siinqee ta'uun ijaarsichi dhaabbata ijaarsa Saamii Keet Injiinariingiin hojjetamaa jira.